bareeda Aminaan deette bareeda nyaarri isaa kuulaa leenca zaahiraa rasuula caalamaa alayhi salaatu wassalaam jechaan gochaan akkitti ibsatan akkana ture. Nabiyyallahi Muusaadha dhakaa keessaa bishaan burqeef Nabi Muhammadi quba isaanii bareedaa keessaa bishaan burqeef Nabiyyallahi Muusaadha baharatu addaan dhoheef Nabi Muhammadi addeessatu addaan dhoheef Nabiyyallahi Suleyman bubbeetu laafifameef Nabi Muhammadi maleeykota qulqulluutu laafifameef Nabi Yuusuf mootii Misraa ta'e Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mootii aalama hundaa ta'an Nabi Idriis samaa'ii afraffaa deeme Nabiyyallahi Muhammad samaa'ii torbaffaa ol deeman jaalallee nama hundaa goobana Makkaan keessaa ba'ee addunyaa hundaaf ife bareeda Aminaan deette irratti salawaata buusu indagatin inifatin isinin jedha sallu alayhi sallallahu alayhi wa sallam jazakumullahu khairan galatoma wal fadda.